Uthaymiin rahimahullahu bakka jettu dhaabne achirraa itti fufnaa jechuudha. وقال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله شيني جاء علمي عثيمين ربي رحمته إسافا قدو الأجرومية أجروميان كتاب صغير في النحو كتابة كشا نحوي خيستته لكنه مبارك بركيف ماذا خير ساكان هدومات يجون مبارك يجون تلتون سا هدودا خير سا هدومات جامع ولقبتادا مقسم qoqqoodamaadha sahalun laafaadha ammaas naman dhibu jechuudha. Qoqqoodamee kaayame maali jumlaa nahwiidha faa'illi kanaa mafuulli kanaa mubtadaan kanaa khabarri kanaa jee addaan akkasii qoqqoodamee akka namaa galutti akka nama jalqaba nahwii jalaa eegalutti akka tolutti qoqqoodamee kaayame jechuudha. Sahalun laafaadha. وأنا أنصح به شيخ عثيمين مال جاء وأنا أنصح به أني إسخنا داما جاء كل مبتدئ نما أما نحوي جلقب هندافو أن يقرأ به أن يقرأه في النحوي نحوي خيستي إسخنا قرأ داما جاء نما أما جلقب هندافو نما نحوين قرأ جو خران اسم خنا رسباس جاء بما فديه بركان سيدا تكخن بركا رب خيري هدو يخاو بركيفمتو إسي قدون خنما نمني هندي نمني نحوين قراءة أو عربيان قراءة جو إسي تنا قراءة ملء نوما إسي برا خطيتي وان برا قراءة جو تقول نسين دعيني نسين قراءة جو ولما كان حكومته متن الأجرومية متنين أجرومية لا حكومته بتلك الأهمية السنية صدركا يا شفتو الفورمتو تاتسنت حكومته بتلك الأهمية جبدو السنية يخاهو يا شفتو جتشو أهمية جتشون إرّا يا شفتو ليني جانيني بتلك الأهمية السنية صدركا يا شفتو يخا جبدو السنية والفورمتو تحت سنة حكومة هاتمتني نجرومياتني استعنت بالله ربي تغرغر سفدي سبحانه وتعالى قل قل الله ربي قلته على شرحه إسخنه هي خورتي يخا إبسورتي في هذا الكتاب كتابها نخيست وسميته شريخنا نيامه الممتع في شرح الأجرومية الممتع أنانيسا الممتع جئتي يامه في شرح الأجرومية أجرومية هي خو خيست يخاو إبسو خيست فلك يعني أركت دوب ختامنهن ولله الحمد فارون تربيتي والمنة قديني مدرسين obboleeyyan keenya warreen barsiisanirraa isinii harkatee je wazumalaa'ina xullaabi hiriyoota keenya yookaa shariikan keenya axullaabi barattootarraahis jeynomsuu yookaa badhaasa harkate. Qaala sheekhunaa Yahya ibnu Aliyyi Alhajuuriyyi حفظه الله شيني keenya Yahya Alhajuuriin ni jee kan harkanneessa. Alhajuuriin jubar qaala nahwiyya. Aya xiqqoo booda deebise. أيوة آسي. وقال شيخنا يحيى بن علي الحجوري حفظه الله شيني خيني جيجا مالكي جا يحيى بن علي الحجوري حفظه الله شيخ بكما بيمني أما نجرا بك مقبل ساجرة ربي سهاتيسو الأجرومية كتاب حسن جي نيني سنفارسه كتابني أجرومية هم كتاب بريدادا كتاب سهل برتت الله وقا برتن الله لا فاران من دبوجه ولها أجروميات ناف شرح طيب شري بريد أجرا لأخينا مالك المهذري أبليس خين مالكيف المهذري واستسا مهذري خطاتي جزاه الله خيرا ربي تلتو غلط إسافا قل شوجه وهناك أماس خنملي أبليس خين مالك ملي بكتنتي بكشري خنتي شرح طيب في أيوة نجري لك كده. وهناك بكتنتي شرح طيب بكشري دبتو خنتي يجوساتي في الجملة دمشاش دبتو خيستي شري برهيدا جرا دمشاش جملة رقافة جنو مبتدا خبر فعل فاعلة. Fakkii jumlaadhaa jaarraa majruura zarfii waan akkanaa kana keessatti hedduu kana ibsanii jumlaa keessatti li Muhammad Muhyiddin Muhammadiif katee Muhyiddin laqabaansaa katee laakin sharaha ammoo sharii obboleessa keenya maalikin maalikiitu ahsanu irra bareedaadhaa jedhe. وقال الشيخ النحوي أبو بلال الحضرمي شيني نحوي داجي أبو بلال كنيانسا الحضرمي قتاتي قستيسا حفظه الله ربي سهاتيسو من الشروه خاص بالرئيس غنرة. أيوة عبد الكريم. من الشروح المختصرات شريوان جباب سمتو تاتر راتاتو لا في هذا العصر زمن خينيا خنا خيستي شرح أخينا شرين أبليث خينيا أبي أنس أبا أنس مالك مالك بدلا المهدري وسسا وهو من الشروح المفيدة جدا شريوان شريلي أكان نما فيد راتاتو لا والسهلة لافتو راتاتو لا للطالب برتارا فننصح ندامنا يخاو تلتو يانا بقراءته إسا قرأوا دامنا والاستفادة منه إسر أبو فتورة دامنا جبرتها. هذا دبين كدبني دبرسني خنا. وأسأل من الله تعالى ربي كدا أن يتقبل مني هذا العمل هجيخنا ربي نرافولو يخان الراكيبلو وأن يرزقني الإخلاص ربي إساب قل ليسو ناخنو دا ربي خدا فيه هجيخنا خيست وأن يغفر لي نافر رخطو يخانا أرارمو ولوالدي هذا باقي يافيس ولمشايخي شيكان كيافيس وإخواني في الله أبليان كي يخر ربي في جتش أبليا وللتانيفيس إنه ربي على كل شيء قدير وهم درتو دندادا وليست الفاتنجره قنا ربي خداجي. هاي منهج الشرح خراشرين الرديمي هذا منهج الشرح جتشو أكما دبرسين سني قايم منهج الشرح جتشون خبر مبتدا محذوفي هذا ذكر منهج الشرح جتشو دندنيا هذا منهج الشرح خراشري ركايودات أكاتا شريخنا الركا يبان كتابا سنيب سوديما يجو واتبعت فيه شريخنا خيستنين ديمي ما يلي وأكاتا تآنو خنا جلان ديمي جي راجعتنين ديبئي مراجعاني بيتن غير ديبئي لالولا راجعتنين ديبئي متن الأجرومية متن أجروميات ديبئي لاليجي على عدة نسخ نسخة هدورت نسخة هدو قرأ لالي سنتن نسخة هدو قبدي غوس هدو جچو رأيت دوبه هقان اتداد ديبئي نسخة هدورت متن أجرومياتنا لالونين أركي من أحسنها الربريد سيرانين أركي المتن المطبوع متن أجرومية متنفماته ضمن مجموع مهمات المتون خيسة يخاهو مجموع وليك أبما مهمات المتون كتاب جام خيستين أركجي مجموع مهمات المتون مقا خطابات وليك أبما متنيوان يا شفتو تاتي أو خاجة جبدو تاتي خيستين تاتي خيستي متنفمتين جبدو أركجي ما كتاب رد ديبسي كتاب رد ديبسي راديمي. وراجع الشرح عدد من المبرزين في النحو شريخنا نلاليت ديبي عدد هدون من المبرزين في النحو نحوي خيستي ورين اتشبهن شيكوتي يجبدو تاني ورين اتشبهن نحوي تنا خيستي شريخنا تديبي لاليجي. اعتمدت في التمثيل والاستشهاد خراساتك خلمفا خراي ردمي اعتمدت نين إركده في التمثيل فكي ودو خيستي والاستشهاد رقا قدو خيستي على الآيات القرآنية آياتوان قرآن الرتين إركده والأحاديث النبوية حديثوان نبي الرتين إركده غالبا إرقداجج إرهدو خنا الرتين إركده. Maaliifiin kanarratti hirkadhee aayata qur'aanaa ragaa godhatu hadiisa nabiyyii ragaa godhatu kanarratti waniin hirkadheef jee lirabxi xaalibil ilmi barataa ilmuu namticha ilmii barbaadu yookaan barataa ilmiidhaa hidhuudhaa fi bikalaami rabbihi qur'aana rabbiitti hidhuu fi wasunnati nabiyyihi sallallahu alaihi wasallam hadiisa nabiyyii isaatti hidhuudhaa fi asumaanuu hadiisaa fi qur'aana osuma nahawii qara'uu asitti haa qalbiin isaa walii hidhamtu. Edaanuu qur'aana fakkii godhatuun qur'aana keessaanii jira hadiisa keessaanii jira jee akka itti inni itti hidhamuufi jee. Sadaffaan attadarruju tiratuudha yookaan suuta deemu. Fi sharixi duruusi barnoota ibsuu keessatti. Barnoota kana ibsuu keessatti yookaan sharii irra kaayuu keessatti tiratu suuta deemuu jechuudha tiratu jechuun gaa. Bixariiqatin sahlatin wawaadixatin karaa laaftuudhaan wawaadixatin karaa addeeffamtu yookaan hoo adii taateen jechuun ifa baatu taateen. Afraffaan jacaltu sharaxa sharhii kananiin godhe lilmubtadi'i khaassatan nama amma nahawii jalqabu qofaafiin godhee je. Maaliif xiqqashaa gabaabaadhaa akka namni tuffanneef akkana jaa namni nahawii hubate kun nama dhiba akkan jenne. Wal fawaa'ida bu'aalee adda addaatii fi wattanbiihaati dammasiituulee adda addaa fil haashiyati xarafa kitaabaatti kataate. Lilmustafiidi nama bu'aa kitaaba kanarraa buufatuu barbaaduufiin godhee je. Sharhii warra nahawii imma jalqabuufiin godhe fawaa'idaa fi tanbiihaata xarzii yookaan hoo fiinxaa xarafa kitaabaatti taate nama bu'aa kitaaba kanarraa buufatu saniifiin godhee je. Falaa yatacarradu laha almubtadi'u. Isii sanirratti dhufuu hin qabu yookaan dhihaatuu hin qabu namni ammaan tanaa nahawii jalqabu irratti dhihaatuu hin qabu illaa ba'ada fahmihi lishari. Eega sharii hubatee malee. Eega sharii hubatee malee mee taqriira jalatti gabbu'ii taqriira kana haa laallu jedhee irratti gabbuu hin qabu siin jedha. Eega sii galee immoo bu'aa sanii fi tanbiihaata adda addaa laaluu ni dandeessa namni shariin galeef eega sii galee booda. Kun waa lama matiniidhaa fi sharii waan ta'eef jecha dura kun sii galuu qabaa jechuudha. Jahaffaan أختم كل موضوع نين في تجي شوف سجنتا يوخا شوف برنوتاتو بإيراب الأمثلة السابقة فكي وندبرت إيراب قرودان نين في تاجي وأحيانا أمو يرو غري غاف غاف جتشو أعرب أمثلة إيرابان قد فكي ولم يسبق ذكرها خدبين سين دبرين أمان دورا إيسا في دي waan qaraan keessatti fakkii kanan dabarsine kana eessaan fide kan jenne asuma qalbifatta jechuudha. Qur'aanaas kan fakkiidhaaf hin fidin achi keessa bakka iraabaa san tirfii godhee fida. Misaala biraatis fakkii godhee fida. Gidee gadi akkasiin godhaa karaan itti qajeelfamne an sharii hiyyarra kaayee karaa kana akkasii quba qabaadhu sin jedha. Wawadacatuniin kaayee jadaawula gabateeniin kaayee wamuxaxaxaatiin harriiqamtu yookaan taraarriiwwan adda addaa bacada bacadi duruusi eega barnoota gariidhaati. Eega darsii baratte garii darsiiti jechuudha. Eega barnoota garii eega barnoota gariidhaati. Didee hundan fidu jechuudha. Amma barnoota har'a baranne kana boodaan isitti aansaa jechuudha. Jadwala itti aansaa yookaan taraarrii cunfee isii sana akka fatanaa godhee yookaan akka qormaataa godhee dhiyeessaa jechuudha. Maaliif jennaan litalqiisihaa isii san cunfuudhaaf yookaan qulqulleessuudhaaf wataqriibihaa barataadhaaf akka dhihaattee qomatti fuudhamtu godhuudhaafi jedhu. فقد جاء رقا فدته ديما فقد جاء في البخاري بخاري خيسد في جرا من حديث أنس حديث أنس قال خط النبي صلى الله عليه وسلم خطوطا نبي ربي قياتك كوني تراري وانتكا فقال نجي دوب هذا الأمل كوني حملين متشاتي وهذا أجله كوني قاطروساتي الحديث أكمل الحديث أو أتم الحديث Achirra dhaabbadheetiin khuxuuxa saniis godhuu danda'ee ragaadhaa jira jechuudha. Carraftu bil musannifi abbaa kitaabaatiin beeksisee jeemmas. Wa muqaddimatihi mata duree isaatis bi'iijaaziin gabaabsuudhaan. Jacaltu sharaxa mukhtasaran. Sharii kan ammaas niin godhee gabaabsamaadhaan godhee jee. Falam adkur hin dubbanne bacdal ashiyaa'i wantoota gariin dubbanne. Maaliifin hin dubbatini waan dubbatiniif irraa dubbatee khashyata lixaalatu dheeressuu sodaadhaaf jecha. Waxarastu niin bololee je. Alaa dhikri ilmuhimmi wahuma fardii dubbatuu irratti hanga fardii dubbatuu irratti yookaan hanga yaachisaa ta'e dubbatuu irratti bololee. الذي يساعد المبتدئ نما مناهوي جلائر إيغلو خغرغارو على الإعراب إعراب الرتين نما مناهوي جلا إيغلو خغرغارو قف الرتين جباب بولوليجي ويكون له سلما خسلم إسافته يرتقي به سلم إسان القرو إلى كتب المطولات غير كتابا غرغدودا يخاهو كتابا ديريفمتو تاتي جچو. ونكتفي بهذا القدر إن شاء الله تعالى، وإلى اللقاء غدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.